Kennaa Rabbii keetiiti fadhu firratti. Obboleessi faaya jabeeffadhu sirritti. Yaa Rabbi yaa mootii waliin nu dhiisi ati. Kan lamnes mawla. Anaatu kiyyaa san jalaa fudhate, kiyyaa sitti hime san, Abdiin beeytami sitti himatee ture. Dura dura jaartiin tun afech afech dhiifama. Jaartiin tun duraan ta'e eenyuti? Ta mucaa saniiti. Ta mucaa saniiti. Ati jaartii ati jaartii Sitti nama himatee dheertisan. Ati jaartii namaa fudhatte? Akkasitti himatan sanitti kaate santu anaaye. Jaartii tiyya namni boqonnaa ijaazaa buufate ni kan irraa qabata jettu takka. Eeyyee, nanas ergeeti barreesse. Dhuguma jaartii tantee ni haadha irraa qabda amman tana mucaa wajjin viidiyoo arge sun? Ee, wallaahi baay'ee baay'ee tokko mataa nama dhukkubsaa beekta. Abdi, tana dura haadha mana kan keetii namni si jalaa hatee, namuma si jalaa hate san jalaa'uu jaartiin hatamtee jirti. Ittiin himi afaanuma keetiin. Ee, jaartii an duraan, Abdii, asumarraa waan sin jechuu barbaadu, jaarrii dureen si jala hatee ture. Maal si jala hatallee mi'an akka ati yaadde sanii ijoollee shirkaa wayiitu si jalaa fudhatee, ati anuma bira jirti osoo eeyitu. Ani ijoollee shirkaa san harkaa fudhattee, ijoollee san harkaa kan fudhate deebisanii ammas ijoolleen baalee na jala hattee jirti jaartii tante. Asumaan dhiifama sin jechuu barbaadaa sin jedha. Wallaahi Rabbi sana qajeelchu. Hojii suuti ati kolfiin kan irratti. Ati mee duraan akkamitti jaartii namaa fuute? Ee, bareeddudha, gaafii bareeddudha beekta. Duraan yeroo kiyyaan ni kan godhatin dura jana jana ture, wal dhabnee san booda bira deeme. Yeroo san booda, yeroo muraasa booda akkana 6, 4, 5 turre, yeroo ati deemu waa humna kiyya. Ni Wayii faarama. san garree beekana. Wal biraa sin dhufne, bilbilaan haasa'u jira gaafas. Ergas booda Abdiin san dhufee na arrabse. Mee amma taarrabaa dhiisi, ati taarrabaa dhiisi, ati jaartii namaa fudhatteeti, jaartuma tan ati namarraa fudhattee tan namni si jalaa fudhate akkasii? Deebisanii amma ijoolleen na jalaa fudhate. Wallaahi. Deebisee ammallee kan biraa harkaa fudhate, kan biraa jala galtee ammas deemtee jaartiin maan namaa sun. Amma immoo ka fudhate ani dhagaye. Abdii san harkaa ka fudhate ijoollee shirkaatu, ijoollee shirkaa harkaa ka fudhate ana. Kan harkaa fudhate amma immoo ijoollee baaleeti. Ishiin tokko amma maal jechuun dila kana mara maal ishiin rakkoo qabdi, dhukkubsanii dhukkubsatti moo? Maatiri ni kaanis miti beekan, hunduu kan harkaa fudhataa jiru ila ammaatti ni kaatti miti sabicha ni kaa godhateetu. Allah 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 Allah. Ni kaa maleedha kanumatti walii daddabarsaa jirtanii? Akkanuma ni kaa malee walii daddabarsaa irraa ani ni kaa na godhadhu naan jettee erga maatii beeksisee na jalaa fudhatan. Amma amma akkam keessa jirta mee ati? Wallahi akka itti jiru akka ulfaata dhabii ani beeksisee yoo gatte kaate waggaa tokkoof amma erga hojii jiraatu jamma siree argite san irratti. Amma siruma san irratti xabbasan jechuudha wayin jaartii tante, wallaahi laatuun nama gubdi, wallaahi wallaahi laatu. Wallahi atillee aaree kan argeen nama mataa na gargalee beekta. Obsuma obsuma naa kenni malee maraadhee olii beekta. Amma fakkeenyaaf mee dhiifama, akka nama tokkotti nikaa malee nam tokko gaafa hojii ciisuu zinaa jedhama. Dhuguma amma nikaa malee hojii ciisuu hangi amma ifitti gaabbita. Nikaa malee hojii ciisuu kiyya bichaa osoo hin taanetti anuu kaadhalaa namarra deddeemuu baay'eeftutti madabalamuun kiyya tokkoffaa, isin nikaa nama osoo qabdu nama biraa bira dhayitee itti deebi'ee itti dabalamee har'a nallee dhiistee deemuu kiyyattuu hedduu takka gaabbabee. Tole, mee ammaan tana isin dhiiftee deemu kan itti aara qabda moo itti gammadde? Isitti moo? Ayyaani anuu fi kiyyaaf aarallee hin qabu, dhala barbaadellee fuudhuu danda'a, dhibbanna jala deema. Garuu mootu ayyaani isimaaf aara qaba malee akkamitti akkana taati? Tokko nikaa ofirraa buufte, isin tun dhalaadha, isa lammataa na wajji jiraataa turte, miidiyaa hunda beekamoo akkana hojii jiraata akkasitti maxxansan malee nama hunda beeka. Ana akkanatti osoo hojii jiraatu ammas na dhiiste biraa wajji gaaf jireenya haaraa eegaltu ulfaata dhaabee taala akkanaaf shamarran ta'e irratti. Allah, wallahi hedduu ulfaataadha. Mee ati ammaan tana mee dhuguma Rabbi amma jajjabaadhu siin jenna moo maalin siin jedhame? Wanti siin jechuu barbaade asirratti, Abdiin sun gaafsan beekta jara lamaan osoo argeen ajjeesaa minaan mina ka jedhu dhaga'ee. Fi mucaallee walirratti ajjeesu malee maallaqa. La la la, wayi ajjecha illee hin gahini ati. Akkasiitiin illee karaa malee narraa haadha qabaa ni beektaan ifin illee hedduu wal quban qabnu, erga gaafas wal dhabne irraa wal hin dubbisne. Waan akkasiiti siin jechuu fedha. Kaamee gorsa maaliin naa kennuu feetallee, ati gorsa akkamitti qabdu? Wallahi an tokkoffaa irratti wanti siin jedhu, ati jaala kiyya, jireenya addunyaa kuni har'a addunyaa boru akhiraadha. Ta'uma eeganaafillee bultii ta'eefillee namummaa sitti dhiyaatuufillee ishiin tunillee yoo fayyaa qabaachuu baate Rabbi ishee haa wal'aanu, Rabbi fayyaa ishee bakka itti deebisuu fi tarii namni fayyaa qaba natti hin fakkaatu kanatti nama jijjiirtee nama wajjin jiraachuun egaa fayyaa waan qabdu Rabbi fayyaa ishee bakka itti deebisuu fi ati immoo akka ilma dhiiraa tokkotti wanti na irra deebi'ee si dhaamu, shamarri karaa haraamatiin sitti dhuftu, karaa gheer shari'aadhaan sitti dhuftu bu'aa siin qabdu. Yoo ilmoon isin iddoo dhufte, ilmoon tantee san hogga mara ittiin gammaddu, ati ilmoo si gammachiiftuu miti isin iddoo dhuftu. Ilmoon dhufu durattuu mudamuu dhufte asirratti isittuu gammaduu hin dandeettu. Dhala akkana yeroo isii wajjin akka nama tokkotti live gootu waan biraatu si hedduu dhufani beektu. Akka isin nama biraa wajjin nama meeqa hojii akka isin jiraatte sirra dhufaa, nama tokko hojii osoo waan jiraatte ta'e fura koon qabu kaani kaanitti akka isin tattarte kanas sirra dhufaa deema. Kanaaf live maan kellee live qajeelaa sin ta'u jechuudha. Kennaa Rabbii keetii fadhu firratti, obboleessi faayaa jabeeffadhu sirritti. Yaa Rabbi yaa mootii waliin nu dhiisi ati, kan wallamnes mawla.